Wal gannaqan sigalee uumaa ilma namaa abadan hin jirtu. Aadam dura gartee ilmi namaa hin jiru. Uumaan jirtu jinni. Uumaa jinniiti. Walaakin nassii gartee quraanaatti uumaa biraa jira jinni alatti. Ana maa waqaftu alayhi, hadiisa sayyaatiin waan irra dhaabbanne hin qabnu, aayanni quraanaatis ni ilaalame. Haya, wa'idh wa'idhiin tun duuba gartee wa'idh udhkur هذا منصوب لفعل المحذوف تقديره اذكر يجو. وإذ اذكر ما اذكر ما ياددو، اذكر ياددو، ما يارجما كي ما ياددو. إذ يرو قال جي ربك ربين كي جي للملائكة ملائكان ويتجو ربي سبحانه وتعالى. الملائكة ملائكان أمة قرتي غيبا بيخو، أمة ربي سبحانه وتعالى نور الرا. ملائكان نور الرا أممت، jinniin ibiddarraa uumamte. Ibliisis walumanaq ibiddarraa uumaman, akkuma Rabbiin "ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمإ مسنون" jedhe. Ilma namaa dhoqqee gartee waan qalaw qalaw jedhu. "والجان خلقناه من قبل من نار مسموم." Ibidda boba'aarraa uumame. Malaayikaan immoo nuurarraa uumamte. Malaayikaan ummata hin nyaanne, ummata hin dhuyne, ummata adadni isaanii akkaan hedduu. وإذ اذكر، اذكر mee yaadadhu، إذ yeroo gartee قال jee ربك rabbiin kee jee للملائكة malaayikaa wayta je'u Rabbiin سبحانه وتعالى. Mee yaadadhu, ummata keetirra qare. "إني ani جاعل nin godha في الأرض lafa tana keessatti خليفة." أي يخلف بعضهم بعضا. Khaliifaa tanarra wal dhaban. Eenyurraa Aadam bikka bu'a? Ilma namaa kana dura waa jira? Ilma namaa kana dura waa jira? الملائكة هم العالم الغيب، خلقوا من نور، خلقهم الله عز وجل لعبادته. عبادة إساتي بسان أومه، فقاموا بها، سرمت عباداتنا قدن. فكانوا يسبحون الليل والنهار لا يفترون. Halkanii guyyaa Rabbiin faarsanii hinifatan. سبحان الله. Nuti halkanii guyyaa duniyaa faarsinaa, halkanii guyyaa ilma namaa faarsinaa, halkanii guyyaa teknooloojii irra teenya. Abba, يسبحون الليل والنهار لا يفترون. Halkanii guyyaa zikrii godhan, Rabbiin qulqulleeysan, waan isaan hin malleerraa qulqulleeysan Rabbiin. Naafi ati yeroo tam dhaqqabna? يا ابن آدم، teenya tana, dubbii teenya tana ta ilma Aadam tana fatanuma ajaa'ibaa keessa jirra duuba. Fatanaa addaa keessa jirra jira keenya. Timeiin teenya maaliif dhumu jirti? Umriin teenya maaliif dhumu jirti? Yaa ilma Aadam, لا يزول قدم عبد حتى يسأل عن أربع. Waa afur irraan gagaafatamu. Umrii tee maaliif fixxe? Shabaabummaa tee maaliif fixxe? Gaafatamaa jechuudha. Idan duuba malaayikaan فكانوا يسبحون الليل والنهار لا يفترون. هني فتنبأ. وقد ذكر الله سبحانه وتعالى أنه جعلهم رسولا، ergamtoota godhe، أولو أجنحة، geblaa warra qabu, qara fedhanii bararan. Sigalee warra geblaa afurii, ka geblaa jahaa, Jibriil geblaa 600. Sigalee geblaa 600 sanii wajji arke Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. Geblaa 600 wajji yeroo lama arke Jibriilin. أفضل الملائكة، caalaa malaayikaa, guddaa malaayikaa, amanamaa, أمين، أمين jeen Rabbi سبحانه وتعالى. أمين, amanamaa gartee risaalaa itti gaafatamaa. Eenyu darsii irra jira afigaa. Tanaafuu duuba. Jibriil afdalul malaayikaa, irra caalaa malaayikaa ka addaa jechuudha. Uumaa akka gartee Rabbiin subhaana wa ta'ala Jibriil tolchee geblaa 600 fatasawwar. Malaayikaa jechuun taphatiniin. Dachii fi samii tana gidduu guutee Rasuulli kumaa harkee baaragee baadhiyaa kaabaa kibba guutee xiq godhe. Subhaanallah, yaa obboleessoo, uumaa guddina uumaa. Fakkeeffa bil khaaliq, khaaliqa kee akkam ka arshiin isaa makluuqa cufarra guddoo, ka arshiin khaaliqaa makluuqa cufarra guddoodha. Sigalee ka arshiin Rabbii subhaanahu wa ta'ala uumaa Rabbiin uume cufarra guddoo, uumaa Rabbiin uume cufarra arshii guddoo, ka kursiin Rabbii samii fi dachiirra guddoo. Akhi, samii fi dachiirra guddoo kursiin Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Khaaliqni kee akkam guddina Rabbii keetii. Aya, inni ani jaa'ilun nin godha fil ardi, lafa tana keessatti, khaliifatan. Alkhaliifatu liman sabaqahu. Khaliifaa jechuun bikka bu'aa. Sigalee yakhluf. Khulafaa Raashidiin maaliif jaan? Wata Rasuulli du'e Abubakarii bikka bu'e. Khulafaa ul arbaa jaan. Abubakariin eenyu bikka bu'e? Bikka Abubakar eenyu bu'e? Umar ibn Khattaab. Bikka Umar eenyu bu'e? Usmaan. Khaliifaan akkas bikka bu'aa jechuu. Wadhalika waan jaan ulamaa'iin, wadhalika jaan li'anna aljaan qad sabaqa khalquhum, jinniin ummata ilma namaa kana dura uumamte, ay sabquhum qad sabaqa khalquhum khalqa Aadam, Aadam dura isaantu uumame. Kama qaala ta'aala, akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jee, Rabbiin waan nuun jee: walaqad khalaqna al-insaana, ilma namaa ni uumne, min salsaalin min hama'in masnuun, horofa gartee shurufkaa qabu, horofa gartee dhuubamee akka ajaa'ibaatti sanirraa uumame ilmi namaa. Wal jaanna jee khalaqnaahu min qablu. Min qablu man? Min qablu Aadam, min qablu al-ins. Fatasawwar, dhaggeeffadhu ijoollatti. Aadam dura eenyu jira? Jinni jira Aadam dura jechuudha. Wal jaanna khalaqnaahu, wal jaanna, jinni ni uumne, jinni khalaqnaahu ni uumne, min qablu. Min qablu man? Min qablu Aadam. Min naarin samuum, min naarin, ibidda gartee samuum boba'aa jechuudha. Idan wakaana aljinnu qad afsaduu fil ardi, jinniin lafa balleeysitee dhiiga wal gannaqanii, wasafaku dimaa, qad afsadu al-arda وكان الجن قد أفسدوا في الأرض, lafa balleeysanii shirkii fi waan adda addaatiin lafa balleeysanii, وسفكوا الدماء, dhiiga wal gannaqanii. فلما قال الله عز وجل للملائكة، ولت ملائكة رب جو: إني جائل في الأرض خليفة، خليفة bikka bu'oon godhaa jennaan، قالوا مستفهمين، fahamanii dubbii hubatanii: hay أتجعل فيها، yaa Rabbi, ati lafa tana gootaati من يفسد فيها ويسفك الدماء، ummata fasaadaan lafa balleessu, ummata dhiiga wal gannaqu kana uumtaa yaa Rabbi jaaniin. Maaliif? Eeysarraa fudhatan? Duraan gartee lafa tana dhiiga fasaadaa fi dhiiga wal gannayxe jinniin, achirraa fudhatte malaayikaan, achirraa fudhatte. Jinniin wal halaaktee wal fixxee Aadam dura lafa jiranii gartee daaraa wal godhanii. Hubattee ma dubbii hubatteemi? Hakada tanaaf gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: inni ani jaacilun nin godha fil ardi, lafa tana keessatti, khaliifatan, bikka bu'oon godha. Hay, qaaluu waan je'aniin: ataja'alu, ni goota yaa Rabbi, fiihaa fil ardi, lafa tana keessatti, man, nama gootaati. Yufsidu fiihaa, yufsidu fasaadaan lafa balleeysu, fiihaa lafa tana keessatti. Wayasfiku ammallee lammadaa. Wayasfiku dimaa ummata dhiiga wal gannaqu. Egaa wanahnu nuutu nusabbihu kanuu si qulqulleeysa. Bihamdika faaruu teetiin. Wanuqaddisu si qulqulleeysina laka siif. Laamiin asii laka. Wanuqaddisu kan jenneen. Wanuqaddisu laka jedhaniin. Haadha wal ikhlaas. Addatti gartee suma qulqulleeysina. Rabbiin gaa waan fedhu dalagaa mire. Waan isaan hin beeyne beekaami gaybaa waan fuula duraa. Ilma namaa kana uumee ilma namaa kanarraa gana malaayika ambiyaan argamtii. Saalihoota gaggaarii argamaa. Sigalee inni aalamu maa laa taalamuun. Inni ani aalamu niin beeka maa laa taalamuuna yaa malaayikaa. Awwaan isin hin beeyneen beeka. Anna indahu azza wa jalla isa bira min al-ilmi maa laysa inda al-malaa'ika. Beekumsa gartee malaayikaa bira hin jirre Rabbi bira jira. Rabbiin qaba. Wahuwa aalimun jalla wa ala. Beekaadha Rabbiin. Bianna haadhihi al-khaliifatu khaliifaa warra bikka bu'u kana sayakuunu minhum al-anbiyaa anbiyaa ta'uu ta'a Rabbiin ni beeka. Ummata Aadam hortee Aadam kanarraa anbiyaa ta'uu ta'a, siddiiqotaa ta'uu ta'a, shuhadaa ta'uu ta'a, wasaalihuunaa ta'uu ta'a, gabroota dila kana gartee fidata. Gabroota dila kana gartee fidate. Isaan amma waan kanaa ta'a uummanni yoo dhufe lafa balleeysanii fasaadaan lafa balleeysan dhiiga wal gannaqan. Dubbiin san dhiiga wal gannaqu jira ilmi namaa ee kunomma addunyaan agartu ati. Fedhinnaa isaanii guuttachuuf addunyaan tun biitti takka gartee dhimma mataa isiitiif jettee nama 10 miliyoona 5 miliyoona baqachiiftee yoo kan fagaate dhiigni gannaqamee namni miliyoonni dhumee isaan faayidaa isaanii chii guurratan. Albudaa fi gaazaa fi maalii fi kana guurratan billaa aleeka. Haakadaa huwa al-ifsaadu fil ardi. Akkamma gartee westerniin itti jirtu kana. Akkamma gartee lafa balleessu jiran agaru jirta ati. Haadaa ifsaadu al-ardi yufsiduuna al-arda walaa yuslihuun. Akkana lafa balleessu jiran. Akkana dhiiga namaa gannaqu jiran. Akkana namuu gartee ahlu siyaasaa kulluhum yalcabuuna bidimaa'i naas. Dhiiga namaatiin taphatan akka tapha kubbaatti. Dhiiga namaatiin taphatan. Dantaarraan qaban isaan aangoo isaanii malee. Dhimma isaanii malee dantaarraan qaban. Mooticha sanii hojii yoo ol dhaban dhiigni gannaqamuu qaba. Irraa darbuudhaaf fonqolchuu qaban. Ni dalaganiif itti ijaaran. Itti ijaaran. Riphee lolaa ajaa'ibaa itti ijaaran. Dhayi kanaanis dhayi kanaanis dhayi hafarsan sirraa qabna gaaboo jara kana gartee yoo adaba goote nuti waan nuti siin jennu yoo gootee sirraa qabna. እዚህ ፈርም እዚህ ፈርም እዛ ፈርም እዛ ፈርም ይሄም እኛ እናወጣለን ይሄም እኛ እናወጣለን በለው እንግዲህ ሲገለ kanallee nuu godhaa kanallee nuu baasaa kanallee kana goonaa antum arab ayyuhal arabiyyuun isinillee diddanii khalaas jara isini gallakif ijoollee jaartee jaarteeti gartee maqaa jiyaadaatiin galee jaartee jaartee itti gallakkifti masgiida keessa ol seenanii ajjeesan masgiida keessa ol seenanii ulamaa'ii meeqa fixan sigalee malaa labba akkanatti isintu karaarra jiraa sheeyxaanni morma fannisee fi baajeta gartee isaan duubaan harka lafa jalaatiin gartee ummul khabaa'is haati musiibaa ayyo guddoon musiibaa Ameerikaa jettan tana sigalee akkanatti biyya ashkarkaru jirti. Yawma min al-ayyaam cabuuf teessi biduuni shakkin waan takka ta Rabbiin ol fuudhee gaduma baxxa godhe shakkii malee amata dhibbaa fi waa boosa taatee jiraatte amma booda ni jiraatti maali itti fufti moo maali san harka Rabbii jirti sigalee 24 fi 25 fi maarree isii harkaa qaba moo eenyu fudhataa fi eenyu harka seenaa eenyu harka kaayaa san harka gartee Rabbii beekaa. Alladhiina yufsiduuna fil ardi warra gartee qaaluu atajaalu ni gootaati fiihaa fil ardi lafa tana keessatti man yufsidu fiihaa. Warra fasaadaan lafa balleessu. Wayasfiku dimaa, dhiiga namaa gannaqu. Warra dhiiga namaatiin daldalu. Warra kana fiddaa. Warra kana fiddaa. Wanahnu, nuutu, nusabbihu bihamdika. Nusi qulqulleeysa waan siin hin malle irraa faaruu teetiin. Wanuqaddisu laka taqdiis. Ammaa laa yaliiqu bijalaalii wa kamaalii, waan isaan hin malle, ilmoon qabu, jaartiin qabu, maal hin qabu, shariika hin qabu. Kana cufarraa laka siif nuusi qulqulleeysa. Qaala innii aalamu maa laa ta'lamuun. Ani waan isin hin beeyneen beekaa malaayikaa. Gattaa dubbiirraa. Sigalee malaal? Dhaaphaa. Jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Warra lafa balleessus, kamaal godhus, waa hedduu keessa jira, numa dhufee warri dhiiga gannaqu. Warri fasaadaan lafa balleessus ni dhufa. Ni dhufa. Alaa ta'ajab. Hin ajaa'ibduu bar, zamana addaa keessa jirraa bar. Zamana bar ilmoo gartee haati ilmoo isii baaxil irra deeggartu. Yoo ilmi isii gartee qabaataa ta'e, baaxil inni irra jiru irra deeggarti. Maaliif jennaani, carraan qabuu masruufa narraa muraa jetti. Sigilee baa. Bar zamana kanaa keessa jirraa bar. Zamana gartee ilmoon yoo haati dura dhaabbatte, ilmoo abbaa yoo dura dhaabbate, abbaarraa masruufa muru. Fedhu abbaa mana isaa keessaa ari'u keessa jirraa bar. Maal taate abbaa? Maal godharee abbaan? Ayyaan biddeena kiyya dhabuurra eesii karaarra jira. Aleessa hakada Ameerikaa. Amma Ameerikaan qaraara isiin baasuu deemtu beektaati. Seera isiin baasuu deemtu. Nama gartee Raashiyaa, Afrikaa Raashiyaa deeggartu seera ni qixaanna jedhu gartee paarlaamaa irra fiduu deeman. Alaa ta'ajab haada duniyaa. Duniyaa tana ajaa'ibdu ati. Akka nuti isiniin jenne qofa godhaa. Waan nuti isiniin jenne qofa godhaa. Rabbiin duniyaa nuyi. Imbii kaalk bakka badiroon timmattaalle. Galee kutteet. Imbii kaalk hisaabin taaganyaalle. Waan nuti jennu qofa godhaa. Galee waan nuti jennu qofa godhaa. Zamana akkanaa keessa jirra. Zamana abbaan dirqamee ilma isaa ka baaxil irra jiru gartee ka nama miidhuu fi ka obboleeyyan isaa miidhuu fi waan adda addaa godhu boosa ilma isaa jechuun ka qabeenya qabu. Barate abbaan keetis hayyoon teetis yoo ati waa qabaatte si jaalatan beeka. Sii usee afaan tuulee gartee waa takka hin dalaganne harka namaa wanni godhu maaltu si jaalata? Dhamaa ustee teeyse hin dalagattu. Akhiraarraa akhiraan qabdu. Rabbiin kadhattee irraan fudhattu. Neetworkiin kee badaa. Neetworkiin kee Rabbii wajji badaa. Lafa tanarratti badaa. Maalumati maaluma yaa dhiiroo. Maal keessa jirtaati? Maal keessa jirtaati? Warra fasaadaa kana keessa jirtaati? Warra lafa balleessu. Egaa buleessoo. Jara kam keessa jirtaati? Idan duuba malaayikaan waan Rabbiin beeyse malee hin beeytu. Ma'a dhaalika paawora isaan qabanii waliin malaayikaan jechuudha. Malaayikaan uumaa Rabbiin uumerraa ilma namaa ta'anii dhufan. Shaklii ilma namaa ta'anii dhufan. Agartee paawora Rabbii? Agartee dandeettii Rabbii? Jibriil gartee geblaa 600 wajji uume Rabbiin, Rasuulatti gizee dhufe Dihatul Kalab fakkaatee dhufa, bareedaa, sahaabaa bareedaa ajaa'ibaa kana fakkaatee dhufa, afroo filatee, huccuu adii kana uffatee gizee inni ka'ee kute, islaamummaa irraa, imaana irraa, waa hedduu irraa gaafatee, sa'a qiyaamaa irraa gaafatee wayita inni kute. Si galee? Eenyu san jennaan, sanbar Jibriilii janiin jeen Rasuulli salawaatu rabbi islaamaa alayhi. Deemaa dhaqqabaa jeen, gizee gabbaan hin jiru. Umar ibn Khattaab faan fiiganii dhaban. Shaklii laala dhuphaa warra Rabbii, dandeettii Rabbii laalati. Dandeettii Rabbii laalati. Asla waraabeessi re'ee ni ta'a. Yoo Rabbiin tahi jeen ni ta'a. Dhagaan dhagaa kanaan ilma namaa ta'e yoo jeen godhuu danda'a Rabbiin. Dhagaan dubbadhu yoo jeen ni dubbata dhagaan. Paawara Rabbiin qabu, dandeettii Rabbiin kaaliqni keenya qabu beekuu dadhabne duuba. Aya. Idan duuba gartee ifsaadul ardi ta'adiimu sha'nu dam. Dubbiin lafa balleessuu tun, lafa balleessuu, ifsaadul ardiin akkaan khaxara akka taate. Lafa warra balleessu, warra gartee lafa balleesse. Subhaanallah. Lafa dubbiin lafa balleeysuu ka jabduu taate takka. Talamadaa ta'aziim sha'anu dam, dubbiin dhiigaa tun akka jabduu taate. Tanaaf gartee malaayikaan bidhikri kophat dubbatte. Dhiiga.